تبي تضعف؟ اي والله. تبي تلبس؟ اي والله. خلك وياي وتدرب، سو push up كم مرة، سو باطن تعب والله، يلا اركض لا توقف، نزل وزنك، خفف شحمك، نبي نضعف. تبي تضعف؟ اي والله. تبي تلبس؟ اي والله. خلك وياي وتدرب. نبي نضعف. نبي نضعف. Kanaaf obboleeyyan kiyya, ilmi namaa jiraatee tattaafatee addunyaa tanarratti waa dhiisee deemuu qaba. Jiruun nyaata, dhugaatii fi hirribni gisee hundaa'u faayidaa hin qabu. Guyyaatti aanus waanuma guyyaatti aanu dalaydan, nyaachuu, dhuguu fi hirribni gisee hundaa'u Maali kaapteen, anuma maaf na laalta? Namoonni kaanoosa? Siin baanu habiibii kiyya, isin hundaan baana. Akkamitti mee namni tokko gabbina kana maaltu isin fide mee maaltu isin laafise? Silaa namni kaayyoo fi waa hunda qabaachuu qabaate. Jaasim. Sababni laafina keetii fi gabbina keetii maali mee? Wallaahi kaapteen, ani intala bareedduu takka tana jimaa jaanintanii fuudhuu barbaadu takka kan jaaladha, wallaahi bilahi. Najmaan ni beekti akka ati jaalattu. Ni beekti, garuu kan beeknin sodaadha. Garuu numa beektiinsa. Ni beektiimi? Inni beektuunsa jaalala mi'aawutu hojii jiraachuu. Hayyee, fuudhuu qabda. Hayyee, ni fuudha. Camiraa ta'ee surprise godhi. Surprise godha, okay. Hayyee, gattaa'i. Khalifa. Sababni gabbina keetiitii fi laafina keetii kun maali mee? Wallaahi kaapteen keenya, an dhugaa moodeelistiin ta'uu fedha. Maal hojii haasawwan? Rashiid, sababni gabbina keetiitii fi laafina keetii kun maali mee? Wallaahi kaapteen, an kubbaan taphachuu fadhaasanuu Baarsaa keessa. Usaa! Usaa nurraa! Anaa kofla eegas kofaltan. Maal moo tasa irafti fudhanne, irafti maal moo jettanii miti, jaalalaa fi Baarselonaas keessatti nu haasaa hodhisa, maal moo ijoollee rakkaraatu moodeelistii fi waan akkanaa waan jirre haasawtan. Bayin isinii bibbite hodhaa laalame atira bareedaa hodhaatis atira cuud bareedaa feetsanii si bite. Khalifa. Atillee isin irraanfanne, atira bareedaa kanaan si bite, hoo bareedaadha wallaahi. Wallaahi bootaan tun naan taane. Akka jarjaraatittiin buufata kana keessa raaxaan hin jirtu, hirribni hin jiru, nyaata akka namaatti hin nyaannu. Akkamitti isin bakka akkanaa jiraachuu dandeessan? Dandeenya ree, kun 60 jira, kaameraa kun 60 keessaa akkamii bahuu dandeenya akka hin taphattaasa? Akka jarjaraatti biiroo koo. Koga tai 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 tai. Rashid, namoonni buufata kana galu natti hoddomaatanii jiran. Kanaafuu ati dhokottee information isaanii takka takkatti naaf hidda, akkam jettame? Waan agartee hundaa'u takka takka naa himta. Ballama seeni meenaa. Information ajaa'ibaa yoo naa himte nyaata kanaan si kana. Wallaahi meexee an information hunda likkitti siif hin hima. Seefiyyoota naa uumuu information kun si fayyada. Wasiimu waan hundaa'uun hin beeka. Waan buufata kana keessa taa'u hunda takka takkatti hin beeka. Si galee information na gargaaruu qabda jechuudha. Kanaafuu waan wajji wal mareene jecha amma fallaana tokkoon si kaaya kana laa haajii eewwa. Si gayaa. تضعف؟ اي والله. Deem deem. Trainingiin itti aantu shurraaba harkaa qabdan kana ni uffattan daqiiquma takkatti dafa. Dafi dafi. Eewwa kaayadhu kaayadhu maasha Allah kaayadhu. Dafi kaayadhu. Akka. Eewwa si gargaaru. Idimee ayyee uffadhu uffadhu uffadhu. Dim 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 turte dim dim. Dafi kaatii isaa kaadhu kaadhu kaadhu. Uuy maa ta'eef tasa dhiisii ufiraati shurraaba kana dhiisii deem deem kaadhu mee deem nurra. Uff maali soo manni kana kana. Kursii tanarra osoo kursii waa takka hin goone akka gatteessanii barbaada. Qophaa'utanii? Training itti aantu galeen haa haa dafaati.